Wanti har'a ta'e kun uummata keenya dhiibbaa uummanni keenya taasise, qeerroon keenya taasise, uummanni keenya biyya alaa jiru, biyya keessa jiru, inni guddaan inni xiqqaan hundumtuu waliigalee akka nuti baanuuf, qaamaan akka bilisoomnuuf yookaan qaamni keenya akka bilisoomuuf qabsoo godhaniin kan guyyaa har'aa kana argine. Kanaatiif gammachuu guddaan qaba. Baay'een isin jaalladha. Fayyaa ta'a. Warri biyya keessa jirtan, warri ala jirtan, hundumti keessan galanni isiniif haa ta'u. Uummata Oromootiifis akkasuma galata guddaan galchuu barbaada. Waaqa guyyaa har'aatiin nu ga'eef illee galata galchuun barbaada. Fayyaa ta'an. Baay'een gammadee. Uummanni keenya qabsoo hadhaawaa godhee abbaa koo akka inni guyyaa har'aa na biratti argamu godheera. Baay'een uummata Oromoo galateeffadha. Uummata Oromoo ofii du'ee nu jiraachise, manadhaatiin nu baase, baay'een galateeffadha. Uummanni gamtoome eessayyuu ga'uu akka danda'u barreerra. Inni kunis waan tokko, inni biraas gaaf tokko uummanni keenya yoo waltaan iddoo ga'uu dandeenyu hundumaa agarsiifneerra. Humni uummata keenya argamuu isaatti Waaqa nan galateeffadha. Saba koo ofii isaatiif miidhamee nuyi miidhaa keessaa nu baase baay'een galateeffadha. Qeerroo abdii nuu ta'ee fi gara fuulduraattis abdii nuu ta'uu danda'u horachuu keenyaa fi qabsoon keenya hammam akka bilchaate kan agarsiisudha waan ta'eef gammachuu guddaatu natti dhaga'ama. Gammachuu guddaatu natti dhaga'ama. Kanaa booda ummataaf jiraanna, ummataan jiraanna. Ani jireenya koo keessatti guyyaan har'aa isa duraati. Masaraa mootummaa kanaan dura biyya kana hidhaa gidiraa ture har'a kutee uummanni Oromoo sadarkaa kana aanga'uunsaa baay'ee itti gammadeen jira. Uummanni keenya biyya keessas biyya alaas addunyaarra maree jiru hundu guyyaa calqabaa qabee hanga har'aatti dhimma keenya, dhimma Oromoo iyyaan ture, iyyisiisee humna biyya kanaa cabse, galata guddaan galchaa. Miira lamatu natti dhaga'ama. Gammada guddaa fi gaddillee natti dhaga'ama. Jalqaba guyyaan akkasii kan uumame namoota hedduun gatii guddaa kan faluuni lubbuu itti dhabaniiru, dhiiga isaanii itti dhangalaasaniiru, lafee itti cabsaniiru. Isaan ammoo guyyaa akkasiisan, guyyaa Oromoon tokko ta'ee, guyyaa Oromoo wal faana hiriiree.